abidda garaa keessaa affeelee nama waadu. Akkamittiin dhaamsu moo akkamittiin qadaadu? Barriin darbaaf eeggatan gaafa lagatu darbuu, bara callaan abaqii bara ngirdaanni garbuu. Gaafa ija kee jaamsan, gaafa dungoo kee dhaamsan, gaafa goota kee nyaatan fuudhanii biyyoof laatan, gaafa jiidhaa kee gogsan, gaafa dhugaa kee dhoksan. Baakeen baadhattamoo kan biraa baachiftaree, madaa kee roqqattamoo titiisa nyaachiftaree. As ilaalee achi ilaalee hundaan garaa kutadhee, dachee qofan abaare biyyoo qofan tuffadhe. Maali biyyee, maali dachee, maali lafaa? Kan yakkaa malee jigee, kan yakkaa malee yaa'e, dhiignaa caaluu hundeessaa akkamiin siif sifaa'e? Kormee xiiqiif abdannu kutattuu lammii gidduu, gaafa isaan sitti fidan hin nyaadhu jetteen didduu. Akka namaa, akka amaa, atis garaa jabaattee, qarrifaa kee gidduutti haaceen jalaa nyaattee. Uummataaf saba isaatiif jiraachisuu diddanii, maal goonaan ajjeeftanii, maal yakkinaan fiddanii? Lakki anoo goota kana fuudhee nyaachuu hin danda'u, nyaadhus naaf hin sifaayin araamuu nattaa ta'u. Fuudhii nyaadhu jettanii nan gaafatiin alamuu, jetteen itti turteeree. Isa kam dubbadheetan, isa kam immoo dhiisaree haacee koo abbaa firaa. Silaan dhageessaa miti nu gidduu daangaa jira. Warri bineensaan qixxee, warri garaan summaa'e, akka walin arginetti nu gidduu daangaa kaa'e. Warri abjuun jallinaa, warri mul'anni offaa, dhugaa kee cilee dibee akka oomtuun taaneetti boroo naanna'ee kolfa. Naddaannee addeessanii, fakkaannee fakkeessanii, akka fayyuu hin dandeenyetti garaa nu madeessan. Dhoksaadhaan karoorsanii, dhoksaadhaan asaasanii, biyyoo lafaa jidduutti warqee dhangalaasan. Kan cabellee ni fayyaa, kan badellee ni galaa, warqee deebi'ee hin argamnetu dhangala'ee nu jalaa. Qawwee dura dhaabbattee dhugaa Oromoo dubbachaa haqa Oromoo ol qabaa. Haacaaluu ilma lammii, Haacaaluu ilma sabaa. Duumessaa'ee caamaaree caamus hongee ta'aaree, namni bakakkaa beeku cabbii argeef na aaree. Karaa baay'een naafe kan fuuldura koo taa'u, duubatti galagalee bookeef tafkiin lakkaa'u. Bakka ajaan baay'atu, bakka tortoraaf raqaa, allaattiif saree malee kan biraa maaltu dhaqa? Lubbuu bilii qabaatuuf maafan gola naanna'a, saba koo falmee du'een Taaddasaa Birruuta jettee akkuma dubbatte. Jettee akkuma dubbatte bakka garaa kee geessee, saba keef wareegamtee tarree Taaddasaa teesse. Gaaddidduu halkaniitiin dukkana jala kaattee, bakka nun eegiinitti iddoo nun beekinitti gadheen lubbuu keenya cabee qalbiin keenya dhidhime. Bakka hin galle deemuu kee amanuun nutti cime. Waa'ee kee kan amanuu garaan nu dide takka, jiraatti abjuu taane abjuu waarii walakkaa. Nutti ulfaate waa'een kee dhabee akka fakkaataa, irra deebinee yaannaan ammas abjuu fakkaata. Tarii galaana jechootaatu jigee irra teelaata jedhee yaada koo shakkaa. Waa'ee kee barreessuudhaaf qalama koo qopheeffadhee yoo yaada dhabu farkaa. Haacee kutattuu ilmaa, haacee bubbuttuu nyaaraa, goota fakkeessaa hin beekne kan onnee nama gaaraa. Nan yaadadha gaafa sana waltajjii gubbaa baate, xiiqii hadhooftuu keessaan dambalii guddaa taate, sagalee kee kiiloleetti idda gootummaa maktee, as buutee achi buutee utaaltee gagarmaamtee maqaa Oromoo waamtee jirtu jette. Ijoolleen Booranaa jirtu, ijoolleen Gujii jirtu, ijoolleen Harargee jirtu, ijoolleen Jimmaa jirtu, ijoolleen Iluu jirtu, ijoolleen Arsii jirtu, ijoolleen Baalee jirtu, ijoolleen Walloo jirtu, ijoolleen Wallaggaa jirtu, ijoolleen Tuulamaa jirtu, ijoolleen Maccaa jirtu, ijoolleen Oromoo jirtu jennaan eeyyee jirra jenne
Eessa jirtu jennaan bakka isaa sitti himne achi boolee gubbaan dura Finfinnee. Amma gaa dabareen kan keenya nuti immoo si gaafata. Haacaaluu gaafa xiiqii miirra ta'u eessa jirta? Eessa jirta haacee koo bakka seente hin argine? Sagalee kee dheebonne foolii kan kee dhowwine. Qorri qaaruu nu seene ongeenis nutti ba'e. Du'a kee amanuu nu du'a kan biraa ta'e. Nutoo atalbeema hojjennaan siidii kee eebbisuudhaaf barra akka dhufu eegna. Ati duute awwaalamnaan siidaa kee eebbisuudhaaf gaafa kam yaadnee beekna. Nutoo waltajjii guddaa siif dhaabnee galatoomi siin jechuuf barra akka dhufu eegna. Suura kee maxxansinee nagaan boqodhu siin jechuuf gaafa kam yaadnee beekna. Nutoo amma aduun nuuf baatee gatii kee deebifnutti bara eeggachuuf teenya. Haaceen du'e yoo jedhan tole jennee fudhachuu akkamittiin dandeenya. Dukkanaan da'atanii warri nyaatan lubbuu kee maal balleessite jedhan sitti manii cubbuu kee. Atoo dhugaa faana dhoofteetu kijibammoo lagatta. Guddattuu koo jetteetu harmee keetiin kakatta. Hirriba dhabuu malee dubbachuuf falmuu malee. Saba keetiif dhaabbattee balleessaa maalii goote yakka maalii raawwatte. Oromummaa dhugaarraa ni daandiin kennatti deemtu. Gowwoomsaaf fakkeessaadhaaf takkaa gajjettee hin beektu. Haacaaluu koo didaa amminaaf cubbuu. Maal taa'e imimmaan humti otuu deebisee lubbuu. Otuu imimmaaniin du'aa ka'u ta'e maaloo maal qaba laata? Silaa imimmaan keenyaan si'a tokkicha miti si'a dhibbayyuun kaata. Otuu dhumattisanii otuu dhuma dhowwanii isa coccobee yaa'u. Imimmaan dhaloonni kun waa'ee keetiif lolaase galaana guddaan ta'uu gaafa keessa dhaabatan kan morma namaa ga'u. Haacee mallattoo tokkummaa, haacee fakkeenya gootummaa, haacee siidaa oromummaa. Karroorroo ormarraa dhufteef gad hin jenne takkallee haacee gaafa mana hidhaa, haacee gaafa karchallee. Haacee gaafa fira rakkatanii, haacee gaafa ciitiif abdatanii. Kan dubbatee kakatee takkaallee hin nyaanne waadaa. Haacee koo gaafa seenaa, haacee koo gaafa aadaa. Haacee koo gaafa biyyaa, haacee koo gaafa riyyaa. Kolfaa fi kolfisiisaa, dheekkamaa fi gungumaa. Haacee koo gaafa xiiqee, haacee koo gaafa hundumaa. Yoo hojjette hojiin kee baraaf iddoo madaalaa. Yoo dubbatte dubbiin kee nadhii dammaarra caalaa. Kan garaa koo na quubsu siif yaadeen dhabe maqaa. Mallattoo gootummaa tati siidaa qabsoo siidaa haqaa. Kutattuu onneen ka'ee amma sibiilaa ga'u. Anjirta jedhee yaada duutee kan keen dhaga'u. Dhalootaa dhalootatti kabajamtee jiraatta kunoomaan qabu shakkii. Ni duuteen siin jedhaaree ati honduune lakkii. Goonni aarsaa kaffalee lammii isaa buuse bu'aa bulee jiraata malee mee akkamittiin du'a? Galmeen dhugaa ni badaa, burqaan dhugaa ni bu'aa, maalinni maqaan du'aa. Oromoo koo lammii koo ansiifan jira jettee kutannoo fi xiiqiidhaan seenaan duune hojjette. Akkuma tuu jette immoo seenaan moo rirmi nyaata. Goonni foon isaatii miti lubbuu isaatiin jiraata, hojii isaatiin jiraata. Galatoomi dhuunfaadha.